Sagaleen Waaqayyoo madda burqaa nagaati. Sagaleen jireenya tolma fayyisan barbaadu beenya. Ofuma saaqadha ofuma saa waaqadha. Waaqa bira ture kan nuuf ta'e furee ofis waaqa ture. Eeyyee daandii qajeelotaa galma sagalgalaa dhugaa koonsitti sagaleen jaalala. Sagalee dubbisee fuuldurri isaa tola kan isatti baqatee balaa baay'ee oola. Inni barumsadha foormulaa jireenyaa. Sagalee Waaqayyoo maan qabommeenya. Isatuu qajeelchaadha jireenya saddeessaa. Eeyyee isatuu dhugaadhaan qabu fakkeessaa. Maarreessatuu fala isa keessa waa jira. Nama isa barbaadeef eeyyee sagaleen fira. Daandii malaaf sirrii qajeelaa barsiisu kan kallattii dhabeef kallattii qabsiisu. Injiru akki kee amman erge keessaa inni kaan sobeema jiruuf nu yaaddessa. Karaa agarsiifta cufaa daandii saaqxa. Seenaa aaressita cilee hamaa haqxa. Kiyyoo caccabsita jireenya labsita. Haqaaf karaa taata yoom seera dabsita. Daandii dhugaa heerta boolla si ol cuftee gammachuu dhageessifta gara namaa dhufte. Sagaleen kee gooftaa buddeena jireenya iddoo namaaf bu'aa waan hundaa qabeenya. Abdii du'a garasii sagalee dhimma lubbuu. Sagaleen qulqulluu kan hin qabne cubbuu. Sagalee dhaayiku booruuf daandii saaqu kudhaama jireenyaa hundumtuutti maku. Eenyuun hun tuffatu wallaalaaf hubataa kan gara isaa dhaqeef jireenya dubbata. Ati hin taatu jedhee darbatee singatu gaarummaa sitti agarsiisa akkas jaallatu. Ati bu'aan buustu siin hin jedhu tasaa cal jedhii dubbii sagaleessa. Kan dhugaaf dhaabbatu boruuf jiru akeeku sagalee Waaqayyoo malee anu kan biraan beeku. Isatu da'oo hundumaaf ta'e kattaa jabaa harrayyuu sagaleen humna jabaa qaba. Miidhagdee kan iftu akka warqee meetii yoo isa keessa taate innis keessa keeti. Mi'a addaa kan qabu dhamdhamni jaalala isaa kan mi'aa isaan argin kottumee garasa. Kan isatti amanate maaltu badee beekaree naman ta'anis jedhee maaltu isaan eegaree. Bu'uura jireenyaa hundee dhaaba tolaa akeektuu jennataa mi'a gaafa lola. Dur sagalee aabadu jedhanii ibiddatti naqnaan gootummaa isaa arganiin gubatii nafnaan. Eeyyee warri isa jibban harka laataniiru ofumaayyuu deebi'anii sagalee Waaqayyoof karaa ta'aniiru. Maarree humna qabaa billaa qara lamaati kan isa jaallateef galma galgalaati. Lapheettaa qabannu dubbii sagaleessaa gooftaa duukaa buuna obboleessaa. Amma yaadaan godaa buunee takka baanu tulluu banannaa dubbisnu macaafa qulqulluu. Yaada keenya jijjiirrannee sagalee isaa dubbisna iddoo duwwaa keenya sana ayyaana isaa nuffisna. Jireenya keenya tuffannee ammoof goonu laayyoo galma keenya boriif banannaa dubbisnu sagalee Waaqayyoo.